Hiriyaa fakkaatee malaan sinitti dhiyaatee walitti sin buusee garagaree kolfaa of eegaa yaa namaa of eegaa yaa sabaa of eegaa yaa sabaa. Sabni koo namaa yaada malee namatti naaffasee teeree sabni koo namaa naha malee namatti kaasee teeree sabni koo namaa laata malee namarraa nyaata seeteeree sabni koo namaa laannaan gowwaadha seeteeree sabni koo waliin galu jennaan dhugaadha seeteeree kun hundumtuu sobaa yaada dogoggoraa abdii kuti gaayaa miqqanyaa eessa abbaa keessiin taree kanarraa abdii kuti gaayaa miqqanyaa eessa abbaa keessiin taree kanarra. Yaa saba koo sabboonaa akkuma dura diddan didaa qilleensa walakkaa keessan hin galchiinaa diina garaan gahiinaa amantiin waliin qoqqoodiinaa afaan diinaa dhageessanii addaan waliin qoqqoodiinaa adaraa saba koo isuma kana hojiirra naaf oolchaa maaloo adaraa saba koo isuma kana hojiirra naaf oolchaa maaloo. Namichi eenyummaa isaan beekne dhufee wal barra siniin jedhee maqaa sin gaafatee sobee maqaa Oromoo moggaafatee. Icciitii sirkaa guuree boolla sigatee deema jabaadhaa of eegaa jarreen kana xaxaa jiru yeroo ammaa jabaadhaa of eegaa jarreen kana xaxaa jiru yeroo ammaa isinomaa daban beektanii saba garaa qulqulluu ijoollee keessanis rabbi isiniif haatisku warra mataa guduruu isinii qaqqabaa jirti ijoolleen keessanuu warri mataa guduruu waaqayyoof galannaa ta'u maalan godhaaf waan biraa maal abbaa koo gurguruuf galanni bichaan samiif lafarratti isaaf haa guutu. Walaloo koos asumarrattan xumuraa barreessaaf walaleessaan wandee kumalaa sheerii sabaskiraaybii gochuudhaan na jajjabeessaa waan na dhaggeeffattaniifis guddaa galatooma waan na dhaggeeffattaniifis guddaa galatooma.